Kanada jilee du muga ti fannoo raawwataniin namoonni ta di temi torba jefa jiru. Kodi adda saba oromoo walloo wallo ana jilai keessatti muga ke hidhattoota fannoo fi poolisii naannoo amaaraa amara bito sa sagal kum lama di temi afu ira e gale banani. Jira torba yoo ajjeefaman kanneen nena furtami ol ta namo jira toni Lolli kun guyyoota kura takkan durakan ee galami woyta hidat tota fi poolisii naannichaa nicha jirat irratti rasaasa irrati akka dukwasani kan himan jiraattonni toni. Lolo firra kolo chuf jirat toni na nicha itin galankesa namoni iru. guyyoota kudhanii oliif gandoota aanaa jilee dhumuugaa keessatti argaman diidam keessatti lolli itti fufuus beekameeti jira. Gareen fannoo fi humnoonni addaa naannoo Amaaraa Halellaa Qindaa'aa ganda koollaa kaasee hanga ganda magaalaa Sanbatee daangeessutti gaggeessaa jiraniin daa'imman manguddootaa fi dubartoota dabalatee namoonni hedduun ajjeefamanii jiru. Dabalataan manneen jireenyaa dabalatee qabeenya hedduun barbadeessan jedha. haleellaa hanga hardhaa itti fufee kanaan namoonni lakkoofsaan torba ta'an ajjeefamuu kan eeru jiraataan kun namoota miidhaan qaama irra gahee afurtam afurtamkeessaa kanneen gara diidamii taan karaa naannoo Affaar qaxxaamuruun yeroo ammaa kana hospitaala magaalaa Adaamaatti yaala argachaa jiraachuu himeera jira daandiin finfinnee dasee gidduu jiru waan cufameef namoonni haleellaa kanaan miidhaman hospitaala geessuuf rakkanne baasii birrii hedduu karaa Affaariin imalanii Adaamaa gahan. miidhamtoota kaan ammoo magaalaa sanbatee fi baatetti yaala argachaa jiru rakkoon nageenyaa godina addaa sabo oromoo ramadaana keessanii laafuu jedhamuun nurratti xiyyeeffatan jedha jiraattonni haleellaa kanaa fidhattoota fannoo kan mootummaan biyyattii finxaleeyyii amaaraa jedhu himatu ni turkii nurratti chufan akka nuti rakkoo keessa jirru hin himanne nu dhorkuuf kanaaf waanuma keessa jirrullee himachuu hin dandeenye jedhu jiraataan aanaa jilee dhumu Aanaan kun naannoo Amaaraa godin adda saba Oromoo walloo kamisee keessatti bakka haleellaa hidhattootaan guddoo miidhamte ta'uu namni kun himee jira. goodina kana keessatti guyyaa soomii mi ramadana irraa kaasee guyyoota kurnan darbaniif haleellaa falella qamole hidatani ra lubbuun namaa darbuu fi manneen gubatanii jiru halella hidatto kanaan kanan guddaa guddame daman ijile dummu fi hartummaa furse tawjiraton niman jirata na na jile dummu ga na genye sanif jecha akka eeramu hin feni erga garamadan ni barana sene lolli nurati bana mejira gandoota aanaa keenyaa hunda keessatti haleellaatu gaggeeffamaa jira jedha kanaan dura meeshaalee waraanaa gurguddoo kanneen akka dishkaa fi masarayyaa siidhaan nu haleelaa turan amma meeshaa waraana akkaan hamaa fi guddaa ta'ee moortara kan jedhamu nurratti dhukkasa jiru waan naannichatti deemaa jiru ilaalchisee isee mootummaan naannoo amaaraa irraa istee mootummaa federaalaa irraa wanti jedhamee hinjiru guyyuma lolli kun jalqabu namoota 14tu du'an kan jiraatan kun. Namni shan ammoo ganda hawaasaan qurqur jedhamu keessatti guyyaa itti aanu haala sukkoonnee sana ajjeefaman jedha. gandi kun shawaroo bitatti aanti. Kanaan dura marsaa lama gubaniiru. Namoonni mana waan hin sharaa hidhatanii jiraatu. Osoo isa nyaata alaatii qopheeffatanii ijoollee sa'a dhaasa'a cumatti fixan. Daa'imni ji'a shanii warra ajjeefaman shanan keessatti jedha. Wayiteesaan dubartootaa fi daa'imman kunneen iddoo tokkotti fixan warri dhiirotaa mana hin jiran jedhu Namoonni shan iddoo tokkotti ajjeefaman reefni isaanii hin awwaalamne bessumaatu nyaate jedha. Akka jiraataan kun jedhutti gandoota aanichaa hawaasaa qurqur baaltii tuquree tuqquuree mudhiifachaa baatee fi kaan keessatti waliigalatti namoonni diidii mijataan ajjeefamu hima. ani aanaa harkummaa fuuseen jiraadha guyyaa hardhaa kanaa irratti lola cimaatu deemaa jira jechuun haala amma jiru hima jiraataan kun erga ramadaanni baranaa seenee hardha guyyaa 10. takkaalollee adda chitee hin beeku guyyuu lubbuun teenya bahaa jirti akka jiraataan kun jedhutti namni suhuruu nyaata oboroo ittiin sooma qaban nyaatee gadi be ol deebuu hin danda'u accumatti ajjeefama hardaalee lubbuu namaa lamaatu akkaan bayee kan maddaa elekkoofsa adda baasuu ni ulfaata jedha. waddiin adda saba oromoo aanalee adda addaa keessatti walitti bu'iinsi lubbuu lammiilee galaafatuu fi qabeenya barbadeessu irra deebiin mudata. ummanni godinichaa amantii adda addaa kan hordofu ta'us garee caalaan amantii islaamaa akka hordofu dubbatu jiraataan kun jiraataan aanaa jilee dummugaa gaafa soomanaa isaa ni dadhabu jechuun guyyaa sooma eegallee sana haleellaanurratti banan jada achirraa eegalee namni guyyuu ajjeefama dubartii hijaabu uffattu bira hin darban kaan ajjeesu kaan hijaaba fuula irratti darbatu shamarran dargaggoota dalagaa hidhatanii deeman hunda bira hin darban jedhu jiraataan kun. jiraataan aanaa artummaa fursee kan biraa erga waraanni kun eegalee ijoolleen hedduun abbaa malee hafaniiru jedha akka jiraataan kun jedhanitti keessattuu ganda koomee jedhamtu keessatti miidhaa guddaatu qabee ganda kana keessatti bara darbe manneen dhibba gubatan namoonni manni irraa gubate ijaarachuu hin dandeenye sharaa hidhatanii keessa jiraatu baranaas isheemu kana irratti mancaasan jedha jiraataan aanaa jireedduun mukaa maqaan isaanii eruu hin kan biraa akka jedhetti. karaan hunduu nutti cufamee waan jiruuf mana yaalaa nama geessu hindandeenyu gariin filannoo isaa dhumaa fayyadamuun karaa afaar Chinii gara adaamaa deemuun yaalamaa jiru kunneen warra maallaqa harkaa qabanidha daangaa irratti kafalanii darbuu warra danda'anidha achumatti dhiigaan du'aa jira torbee darberraa eegalee haleellaa godina addaa saba oromooti raawwateen namoonni midhaaman hospitaala waliigalaa adaamaatti yaalamaa akka jiran namoonni miidiyaa hawaasummaa irratti maxxansaati jiru. jiraataan aanaa hartummaa fursee akkuma jiraatota aanaa jilee dhumuu gaallee carraa gara adaamaa deemnee yaalamuu hinqabnu jedha. Warri aanaa jilee dhumuu karaa afaar odaa sirbaa bakka jedhamuu daangaa ceenii gara adaamaa deemaa jiru. Nuti ammoo daangaa afaar argachuu hin Aanaa keenya keessa baanes gara aanaa jilee dhumuu imaluu hin dandeenyu. Wal'aansaan walqabatee rakkoo hamtuu keessa jirra. Jiraataan aanaa jilee dhumuu akka jiranitti namoonni karaa duraan birrii kafalanii deeman amma karaa Affaar naanna'uun hanga birrii kum kumsoddomi kaffalanii imalaa jiru. naannoo Amaaraa erga rakkoon nageenyaa keessa seenee bubbuleera keessattuu erga mootummaan humna addaa naannoo reediige bifaan haaraa ni jaaru labse naannichatti walitti bu'insi dabalatee ittuma fuufee jira. Raayyaa ittisaa fi garee mootummaa Fintaalee jedhuun waamu gidduutti walitti bu'insi yeroo garaagaraatti mudatu naannicha rakkoo nageenyaa hamaaf saaxileera. Rakkoon kun godina addaa saba Oromoo keessatti kan mudatu yoo ta'u bakka kanatti garuu walitti bu'insi irra jireessaan. ummataan waliin ta'uu jiraattonni yeroo garagaraa ni himu raayyaan ittisa naannichaa keessa jiraattus haleellaa ummata nagaa irratti raawwachuu hin akka jiraattonni jiranitti haleellaa amma deemaa jiru keessattis raayyaan ittisaa humna isaan fannoo jiraniin kana irraa deebisuu hin dandeenye raayyaan ittisaa bakka hidhattoota kunneen jiran hin taa'u fakkeenyaaf xayyaaree fi kaarra qorii keessa imaluu hindandeessu isaan garuu bakka rakkoo nageenyaa qabu akkanaa eeguu dhiisanii ummata keessa bakka nagaa qabu jiraatu. silaa bakka sana taa'ee akka namni nagaan sochoo gochuu qaba jedhan jiraataan aanaa hartummaa fursa'e wantoonni mootummaa sadarkaa aanaa hanga goodinaa jiran isa rakkoo mudate kanaaf dhimmamanii formaata barbaadaa hin jiran jechuun komatu.